Irratti jecha nama jedhamu san keessaa ni ba'a. Ana biratti akka maakii ana biratti qofa si galee nama biraa hin beeku. Dubartiif kabajaa namni qabu qofaatu anaaf kabajaa guddaa jechuun namni dubartiif kabajaa qabutu anaaf abshaala, by the way. Namni uffateef abshaala hin ta'u. Neetworkii moo? Neetworkiin na qaqqabaa jiraa? Neetworkii kiyya hojjeta. Neetworkiin kiyya hojjetaa hin jiru. Amma ni hojjeta, dhageeffadhaa, isinitti hima. Gizee hedduu yoo dhiirti isin arrabsite hin aarinaa. Dubartoonni keenya dhiirri tokko ati dhiiraa jettee hin lolin. Because dhiirti dubartii arrabsitu dhiirtinuu ni aarti jechuudha. Dhiirti namni dhiira dhiiraatu jira bar, guys. Dhiira dhiiraatu jira, by the way. Dhiifama naa godhaa. Dhiira dhiiraatu jira. Dhiira ጊዜ jedhamu hundaa osoo hin ta'in የወንድም ወንድ አለው ብረት መዝጊያ ነው jedhama miti. Dhiira dhiiraatu jira isinii galee. Gaafa akkatti dubartoota arrabsan dhiirtitu warri dhiiraatutu maali kun nu arrabsiisaa jira jedhan. Mee ilaalame, maali nu arrabsiisaa jira jedhan. Because dhiirti yoo isin arrabsite nu arrabsite jettanii hin himatinaadha, hin dubbatinaadha. An akkas amala kiyyatti jechuudha. Because dhiirti dubartiidhaaf kabajaa hin qabne gawwummaa bira kutee faaraadha. Kabar dhiirti tokko tokko bar, dhiirti tokko tokko osoo hin jeen yaa tokko tokko jira malee irra hundi akkasii miti. Tokko tokko warri dhiiraa jechuun yoo dubartiin itti fiidee bar karraa dheessuu jira bar. Ka dubartiin akkasi itti fiidu irraa dheessa jechuudha. Because yoo akka darbeen akka dhabu ni beeka. Yoo akkatti achi buuse ni darba. Garuu dhiira dubartii tumte yoo jedhe, amma dubartii tumte yoo jedhaniin maqaa fokkotaadha. Dhiirri tokko dubartii tumte yoo si jedhan kammoo ka dubartii tumu bar jedhama. Kun jechuun በጣም itti salphina, by the way. An akka ganda keenyatti amma aboo kana ka dubartii tumee jedhan. Kun jechuun bakka jechuun akka dhiiratti hin laallamu jechuudha. Because dubartiin Rabbiin gaafa uumu laaftuu godhee uume isinii galee. Dubartii jechuun kunuunfamuu ilillidha dubartiin. Akka ganama ilillii bishaan barbaatutti dubartiin illee kunuunfamuu barbaaddi. Kabajamuu, kunuunfamuu, okay, sossobuu barbaaddi. Isinii galee, achi darbuu, as darbuu, achi darbuu miti dubartiin. Qabuu barbaaddi dubartiin. Kaakan gabbee dubartiituma arrabsee dubartuma arrabsu addunyaa birattis, nama birattis, bikumoon rabbii birattis, ilma namaa biratti illee kabajaan qabu jechuudha. Kanaafuu respect budaan eenyu na nyaata jettaniiti. Waan akkanaa kana hin jaaladhu bara. Budaan na nyaatan, budaan akkas namni hin jaaladhu waan akkana. Namaanis akkas jedhu hin jaaladhu. I don't like. Maaliif akka ta'e garuu hin beekne. Fiqirii si qabe lubbuu. Fiqiriin sammuu nama seenti moo ijaan? Maaki, I love you. Ibsaa dhiisii. Maakisha, yes. Maal haasofnu mee? Wanta mataa kana itti na fayyu topic tokko fida. Maal haasofnu, guys? Maal haasofnu? Eebbisaa, eessa badde Eebbisaa? Naga qabdaa, fayya keetii? Ee, nagaa ta'uun kan kee waan tokko. Waa'ee maa irraa haasofnu? Gastii hin danda'an amma. Dubbadhu, bani viidiyoo. Akkas akkas jechuu hin danda'u, fiifa mataan dhukkuba waan ta'eef. Ibsaa, bilbilii mataan si dhiisaa. Oo, isaa meeqa guutuu waliin turre. Rafi, amma inni hojii qaba amma inni. Oo, maaliif hin kaasne? Kiniina mataa barbaade. Waa'ee mataa, waa'ee maalii haasofna? Viidiyoo maarree maarree jeetii yaama maqaa maarreen sirra dalagee harkitee waan xixiqqaa ganda keessaa laalu baraan family maal taataniiti? Lukkuun ganda keessa yoo fiide jala fiida hin fiidu bar. Ittuma dhiista bar. Akkasii miti? Okay. Maal taataniiti? Bikka hin tattaane nu geessinaa haa. Yoo nu geessanis bikka laalladhaa. Bar namni gaafa si qeequlee nama afaaniifillee dubbattee qeequu dandeessu jira bar. Nama yoo waa'ee nama tokko, namni tokko si qeeqee bakka waan takka siin jeelee bar nama irraa dubbattuutu jira bar, guys. Wallaahi, nama yoo irraa dubbatte wanta kun sirrii miti. Nama yoo arra dhagee boru sirreeffatu nama irraa dubbattu jira bar. Nama obsee namarraa immoo dubbachuun jaaladhu hin beektanii amala kiyyatti namarraa dubbachuun jaaladhu. Namni kan namarraa haasa'u yoo waan hojjetu dhabe isin galee. Because namni namarraa haasee jechuun hojiin isaa si qofaa jechuudha. Namni waan hojjetu yoo dhabu waa'ee kan kee haasa'a. Ani immoo waan hojjedhu hin dhabne isin galee. Gaaffichoo. Okay. By the way, dhiirti dubartiidhaaf respect hin qabaanne ana biratti jecha nama jedhamu san keessaa ni ba'a ana biratti, akka maakii ana biratti qofa si galee, nama biraa hin beeku. Dubartiif kabajaa namni qabu qofaatu anaaf kabajaa guddaa jechuun namni dubartiif kabajaa qabutu anaaf abshaadha, by the way. Namni uffateef abshaalan ta'u. Neetworkii moo? Neetworkiin na qaqqabaa jira? Neetworkii kiyya hojjeta. Neetworkiin kiyya hojjetaa hin jiru. Amma ni hojjeta, dhageeffadhaa, isinitti hima. Gizee hedduu yoo dhiirti isin arrabsite hin aarinaa. Dubartoonni keenya dhiirri tokko ati dhiiraa jettee hin lolin. Because dhiirti dubartii arrabsitu dhiirtinuu ni aarti jechuuf dhiirti namni dhiira dhiiraatu jira bar, guys, dhiira dhiiraatu jira, by the way, dhiifama naa godhaa, dhiira dhiiraatu jira. Dhiira ጊዜ jedhamu hundaa osoo hin ta'in የወንድም ወንድ አለው ብረት መዝጊያ ነው jedhama miti? Dhiira dhiiraatu jira isinii galee. Gaafa akkatti dubartoota arrabsan dhiirtitu warri dhiiraatutu maali kun nu arrabsiisaa jira jedhan. Mee ilaalame, maali nu arrabsiisaa jira jedhan. Because dhiirti yoo isin arrabte nu arrabsite jettanii hin himatinaadha, hin dubbatinaadha. An akkasii amala kiyyatti jechuudha. Because dhiirti dubartiidhaaf kabajaa hin qabne gawwummaa bira kutee faaraadha. Kabar dhiirti tokko tokko bar, dhiirti tokko tokko osoo hin jeen, yaa tokko tokko jira malee irra hundi akkasii miti. Tokko tokko warri dhiiraa jechuun yoo dubartiin itti fiidee bar karraa dheessuu jira bar. Ka dubartiin akkasi itti fiidu irraa dheessa jechuudha. Because yoo akka darbeen akka dhabu ni beeka. Yoo akkatti achi buuse ni darba. Garuu dhiira dubartii tumte yoo jedhe, amma dubartii tumte yoo jedhaniin maqaa fokkotaa. Dhiirri tokko dubartii tumte yoo si jedhan, kammoo ka dubartii tumu bar jedhama. Kun jechuun baxaamitti salphina, by the way. An akka ganda keenyatti amma aboo kana ka dubartii tumee jedhan. Kun jechuun bakka jechuun akka dhiiratti hin laallamu jechuudha. Because dubartiin Rabbiin gaafa uumu laaftuu godhee uume, isinii galee. Dubartii jechuun kunuunfamuu, ilillidha dubartiin. Akka ganama ilillii bishaan barbaatutti dubartiin illee kunuunfamuu barbaaddi. Kabajamuu, kunuunfamuu, okay, sossobuu barbaaddi. Isinii galee? Achi darbuu, as darbuu, achi darbuu miti dubartiin. Qabuu barbaaddi dubartiin. Kaakan gabbee dubartiituma arrabsee dubartuma arrabsu addunyaa birattis, nama birattis, bikumoon Rabbii birattis, ilma namaa biratti illee kabajaan qabu jechuudha. Kanaafuu respect dubartiidhaaf, dubartiin kabajamuu qabdi. Dhiironni keenya dubartoota kabaja. Dubartiin afaan dheerattus miila dheerattus akka isii hin ta'ina. Okay? Dubartiin dirqama si arrabstus si arrabsuu baattus isii walqixa ta'uu hin qabdu. Dhiirri dubartii wal qixxaatuu hin qabu. Dhiirri waumaaf dhiira ta'e. Yoo isiin si lolte illee isiin asiin baatu achiin bahuu danda'uu qabda. Malee dubartiin na arrabsitee jettee dubartii arrabsuu, dubartiin na dhiitte jettee dubartii dhiituun sirrii miti. Wanta akkanaa, ilaalcha badaa akkanaa ofirraa dhiisaan isinin jaa dhiironni. Tole. Dhugooyyee reefuun tana bar haadha faxee waliin taphachuu jira. Sorry ishee. Tole. Yaa wal qixxeessuudhaaf waan ta'eef ka dhiiraatillee dubbachuun narra jiraata jechuudha. Garuu giseen akka dubbadhu akka waan biratti beektuu namnam if godhee osoo hin ta'in, just hanqanaa galeen isin himaa jira isin galee. Ilmi namaa hanqa galeef qaba. Hanqa immoo xiqqoo takka, waan xiqqoo takka beekuu qaba ilmi namaa hundi jechuudha. Beekumsa namni hundinuu hanqa qaba isin galee. Dubartiin akka kunuunfamuu barbaadutti dhiirti immoo kabaja barbaaddi. Okay? Dhiira tanaaf inshaallah nyaata godhaa ooltus, mana xaragaa ooltus, dibataa ooltus, bareedaa ooltus, qaaqqacca jechaa ooltus, inshaallah diamondii bittee mana diamondii keessa isa jiraachistu, ec itti jajjaa kabajaa yoo hin qabaanneef, "I love you" mucacca jettee yoo jechaa ooltee illee, khalaas, ati isa biratti zeeroodha. Wanti ati isaaf gootus, wanti isa agarsiistus, wanta feete gootullee kabajaa yoo hin qabaanneef jaalala hin barbaadan dhiirti. Dubartiinoo kunuunfamuu barbaaddiin isin jee dhiirti, dhiironni. Dubartoonni immoo dhiira kabajuun isinirra jiraata. Dhiisi gaafa jee dhiisuu danda'uu qabda. Koottuu yoo isin jee koottuu isaa dhaga'uu qabda. Hin deemin yoo isin jee hin deemin. Tokko tokko bakka akkamitti na ajaja, akkamitti achi deemi, hin deemin naan jee, akkamitti akkas. So by the way, dhiironni jechuun yoo isin kabajaan hin deemin yoo isin jee, hayyee, hin deemu. Wanta ati jette abbaa manaa keetiif, wanta ati jette dhiira gisee jiru, boyfriend ምናምን miti, abbaa manaa kan nikaa sirraa qabu, kan warri sii beeku, kan nikaa rasuulaa isin galee, koottu gaafa isin jette dhaquu danda'uu qabda. Akkasuma warri commentiidhaan an kabachiisina. Wallaahi nan kofalchiisina. Yoo barbaaddan itti fudhadha, yoo feetan fudhadha, yoo feetan isaaniin dhiisa yookiin na wanni jennaan. Koottu isin jette dhaqi. Si galee? Hin deemin bikka kana yoo siin jee, sargii akkam deemuudhaaf kaatee uffata uffattee si fattana. By the way, ilmi dhiiraa gisee du'an waan saayiboota dhiiraa hedduu qabuuf nin beeka. Dhiirti gisee hedduu nama fattanan. Uffata baqqaati bikka deemuudhaaf qophooytee, lubbuun asirra si galtee, uffata uffattee bareeddee maal jettee hin deemin faa siin jaa lafaa ka'ee kabajaa isaa qabdu fi jaalala isa qabduuf laaluudhaaf. Okay jettee gaafa ati dhiiste teesse garaa sitti hin jabaatu hate hayyee jennaan, hayyee baqqaa deem, rakkoon hin jiru, gizeen gali sa'aan galuma siin jaa. Balaq balaq ennaan garuu khalaas qannasaa sa'aan isaatis bikkii isaatis akkas deemte jechuudha. Suutaan dhiisi gaafa sin jee, hayyee jennaan silaa natti tolaa, garuu sii jecha ምናምን በቃ ni jiraami በቃ suuta suutaan jennaan khalaas marhabaa deemsiin jaa. Dhugaa rabbi itti fayyadama, walaa itti fayyadama. Ibsaa waamii kan jiru kunoo saa kanan hojii jira. Saa inni hojii jiru taa'ee asii haasawa bara. Kooflaan mucaqcaqoy hojii kee akkasitti jaarsi keessan isin irratti isin fuudhu. Masaanuu jibbitanii miti. Wanta masaanuun isinirraa fagaachuu dandeessu wanta akkanaatiin. Annin jaaladhaan waa meeqan taaf, waa meeqan taafii miti, kabajaa yoo hin qabaanneef waa feete ta'utullee isin dhaga'u. Ta'e isa kabajuu deemee sirratti fuudha jechuudha. Ati as biratti isa wajji raftee ka'uu, isa waliin nyaata bareedaa nyaachuu, sin jaaladha jettee boo'uu fi sin jaaladha jettee ganamaaf galgala ibidda mana keessa qabsiistee surprise godhuu fa'aa argita. Garuu kabajaa waan jedhamtu hin argitu gizee hedduu. Wanta dila san keessaa garuu inni kabajaa ilaala. Si galee kabajaa ilaala, kabajaa respect ilaala jechuudha. Kabajaa fuul goonaan fuul taate wanti kee hundinuu. Maaki. Hawayyee. Okay, gaaffii wanni jechuu dandeessan gaafachuu hin dandeessan. No, dhiirtiin gisee kabaja irra kuchiiftes haadha siseetii akkasii miti. Wanti haadha itti siseetuu fi wanti haadha itti sin seene illee ni jirti. Namoonni tokko tokko dhiira yoo kabajaa irra kuchiistan haadha faa isin seetii, haadha faa seetii jaan, akkasii miti laa. Okay. Jaartii ta'uu akka jaartii isaa taate beekuu qaba. Sinnix sibbix culluq cululuq jechuu qabda. Okay? Gaafa heerumtan mana keessan hin harkifaminaa. Fooxaa darbannoo guddaa kan uffattee mana keessan hin harkifamin. Baalziin hidhii dibattee mana keessan hin harkifamin. Gisee sana haadha isaa itti fakkaatta, bakka tabiraa sitti fidata haadha sisee. Haadha siseetiti mana si kaa'ee tabiraa akka itti fuutuuf tabiraa si fidata. Ifi shoshorreessin mana teessee marqaa marqitee aannan umatti naqxaa nyaachaa oolii mana teessee. Gissa haadha siseeti yaa. Malee nam tokko kabacheef haadha akkamii siisaa? Kabajaa irra guddisteefi miti, kabajaan baay'izawii si kabachiisti. Kabajaan ulfina siif kenniti. Yoo ati ifirra shoshorrooyxe natti fuudhii siin jaha habiibti, yoo if darbite ilmoo amata 18 fakkaachuu qabdaa, 15 16 faa fakkaachuu qabda bar, qac qac qoc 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 jechuu qabda jechuu, qab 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 jechuu qabda bar. Ta duraan haadha si laallate caala mana keessatti Jennifer Jennifer ta'uu qabda bar, qo'a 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 jechuu qabda. Fuwaa billic, ganamuu galgalu billic, gisee isa waliin deemtu billic, nama haarawa arras nama haarawa, borus nama haarawa, bor boodas nama haarawatti ta'e. Bakka kana booda bakka itti yoo teesse fideetuma surprise godhe. Mucaan ati beektu kana giyaa itti kaateetu ka ati maal jettu innaa gisee hunda mataa isaa shushukkuumaatuma marqaa yoo itti kannaa oolte, fooxaa guddaa harkisaa mana keessa yoo deemaa oolte, wanti haadha sin seenee fi ilmoo deemee sirratti hin fuuneef hin jiru haa. Okay. Akkasi. Gizee inni dalagaa deemu bar dubartii akkasii jira. Dheengaddallee dubbadheen jira waan kana. Dubartiin takka takka irra hedduun isaanii masaanuu wanta gama kamiin masaanuun akka mana keessan seentu hin beektan. Uraa kamiin masaanuun akka seentu hin beektan. Ifiin uffattan isa uwwistan jechuudha. Uffadhu. Sa'a irraanfatteettee hulaa jalatti itti fiidi. Manatsirii hoo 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 manatsirii tana uffar hoo hoo boorsaa kana shittoon dibanne ittiin ifii bar waa takka keessa hin jirtu kalaas fooxaa guddaa kan uffattee teessi bakka qalmaaf qajeelchaa jirti jechuu alatti. Atis waliin sa'as waliin manatsirii gisee uffate manatsirii uffadhu. Sa'a gisee godhate wallaahi sa'a yoo uffate sa'aan uffadha, manatsirii godhate manatsiriin godhadhaan. Hay boorsaa yoo qabate boorsaa qabadheen jala deema. Kophee sharaa uffadhan sharaa uffadheen jala deema. Yeet abbaatu hundi zannaxx jeetin deema jala. Qalbiin akkasii hin jirtu. Habiibti wallaahi faa jeetin jala deema zannaxx jee. Hay. Ati uffachiistee ala keessee teetii gaafa gabbaatu immoo bakka jaartii namaatti nama guddaadha. Kana booda wanti takkas hin jiru, haadha ilmooti. Qoy isin hin garsa. Kana booda haadha ilmooti. Akkanadha. Kana haadha ilmooti kana booda bakka. Inni garaa raappara fakkaatee deeman siin jedhan. Sa'a itti uwwistee, shittoo itti dibdee, zinnaxxa gootee gabbaastee jirti. Ifiyoo hunolaan ayyoo mu'minaa fakkaattee gabbaati. Bakka jaartii namaati. Fooxaa guddoo kan uffatte maaliif habibtii? Maali hoo? Amriin sitti buute. Haay diizaayinaan osoo akkanni jiru akkana godhatteetuma laal akkana godhattee qoa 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 qaci qoa qoa itti deemte jechuudha. Indee akkasitti ilaali, isin gorsee gorsa keessan gara gorsa kana fudhadha. Amma dhiirti meeqanatti aaraa jirtiin hin beeka. Aaruu miti maan gubanne nan dhibu masaanuun isin seenuu hin qabdu. Jabaadhaa. Jabaadhaa jabaadhaa. Rakkoon keessan bar viidiyoo nama waraabdanii. Viidiyoo nama waraabinaa. Because viidiyoo nama waraabinaa. Viidiyoo nama waraabuun bareedan. Ifumaan itti fayyadamuu qabdan. Gaaffii na gaafachuu hin dandeessan ammallee waan danda'u qofan isinii deebisuu danda'an. Ammas namni itti heerumtan illee murteessaadha. Okay. Dubartiin jabduun nama kararraa makee illee sirreessuu hin dandeessi. Ka madooshaan deemu akka bishaaniin deemu, ka ableen deemu akka aannaniin deemu godhuu hin dandeessi dubartii jabduun jechuudha. Isin galee? Kanaafuu nama yoo jalla abbaan mana keessan jallataa ta'e illee sirreessuu hin dandeessan. Mootummoota addunyaa duuba tan jirtu dubartii cimtuudha. Dhiirri tokko gaafa cimee hojjetu yoo argitan haadha isaa yookiin obboleetii yookiin jaartii duuba jira. Bakka nama isaan sadeen kanaa duuba jira yookiin haadha isaatu duuba jira. Haati isaa akkas ta'e kana godhadhu akkana godhadhu jettee gorsu bar haadha. Gisee hedduu abbaa caala haadha jechuudha. Abbaan ni lolaa bar xiqqoo. Haadha akkas akkas jettu. Dubartoonni gahee guddaa hojjetuu nama danda'anidha. Sammuullee akkasuma gudda qaban yoo itti fayyadamtan jechuudha. Suni bari laal suni ni jira bar, hundaa miti bar, hundaa miti bar. Laali, wanta tokko jira bar. Laal, haqa jaarsaa jaartii rabbiitu qofa beekaa jedhama. Sini galee? Wanta isaan jidduu jiru rabbii qofaaf beeka bar, namni tokko beekuu hin danda'u bar. Meerishaa. Maahii rafne isaan rafnee miti. Mataa na dhukkuba laal, asiif asirraa ilaa asii kiyyaa miti, baay'isawee hedduu na dhukkuba jira. Maaliif akka ta'e hin beekne. Maaliif akka ta'e hin beekne. Meeshaa. Yaada dhiisii. Maal yaada? Namni jiru numa yaada, garuu yaada akkasitti illee mataa na dhukkubsu hin yaadu. Garuu maaliif akka ta'e hin beekne. Itti fufi maakii. Maal itti fufa? Gaaffii yoo qabaattan gaafachuu hin dandeessan. Jaarsa hinaafu an bar hin beeku bar, just waanuma naa galee malee inni beekee isin himaan jiru baran. Kunis maalitti hin beekaa waa'ee bultii namuma hanquma naa galee. Ilmi namaa tokko bar akkumatti ni galaaf, akkumatti waa laalee, ollaa laalee, saayibboota laaleetuma galaaf sanumaafi malee. Jaarsa nama hinaafu. Jaarsa kee yoo ka hinaafu ta'e, waan inni itti hinaafu sanirraa fagaachuu danda'uu qabda kaa. Because akka hinaafu beektee itti waan heerumteef, wanta isa hinaafsisutti dhiyaachuu hin qabdu yoo lubbuu kee barbaadde. Namni hinaafu si dabarsa jechuudha. Because namni hinaafu, hinaaffaan illee akka lamatti jirti. Hinaaffaa jaalalaatu jira. Hinaaffaa immoo ni jira, si balleessuutu jira ammas bakka. Kanama akkatti nama akkasitti hinaafee yoon ajjeese fa'aa jiru jira. Yoon balleesse fa'aa, osoon argee ajjeese fa'aa warra jiru jira amma. Anaawu nama biraa fagoo miti. Osoon micoontu miidiyaa irraa baddee salphatte fa'aa, silmaanuu Haay. Na dhagaan ture guys. Subhaanallah. An haasawuun ture baraan. Way maakii. Haasawuun ture mi? Dhugaa rabbi haasawuun ture bara. Maakishaa jaalala amma na qabdu. Maakishaa jaalalli amma naqa. Maal jettee barreessite? Qubee sirreessimee. Maakishaa jaalala amma na didee. Na qabuu dideedha. Na qabuu didee jechuu barbaaddeeti? Yaa, na qabuu didee jettee jaalalti na qabuu didee innaa maala godhu dubaan? Innaa maalis si godhu duba jaalalti yoo si qabuu didee bareedduu? Ibsishaa bira dheetaa si haa qabsiisu? Ajaa'iba qabda. Good, you are good. Ee hin jenne? Ee jettee barsanu. Ayii, kiniina barbaade, silkii maal jalaan kaase? Si bira sa'aatii meeqa ganama? Dhiisi ati ofirra ganaa waa hedduu si eeggata. Maaltu na eeggata fakkeenyaaf? Wanti hedduun nan eeggatu, waan takka nan eeggatu baay'isee maaltu na eeggata? Zanaa zibbixx zibbixx jee jiraadha khalaas. Maali waqqa aqaaraan na eeggattu wanti takka nan eeggattu. Ilmoo si yoo ta'e as jala kaa'een guddisa. Maaltu na eeggata? Jireenya salphaa godheetiin jiraadha giseen jiraadhu. Ganaa akkas ta'e, ganaa akkas ta'e. Maali akkas? Habiibti biyya faranjiittiin deema, biyya faranjii jiraadha. Fataa fataa godheetiin ilmoo tanis shaabbaa shak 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 godheetiin laal dalagaa tiyya zim boorsaa kiyya fanifadhee manatsirii kiyya uffadhee dalagaa kiyya dalagadhee mana kiyya galee shaa jaa jaarsa kiyyaa wajji inshaa Allah ifturaaf. Ganaa waa hedduu si eeggata. Maarree si eeggata. Santu si eeggata. Maali rakkoon jireenya addunyaa gabaabduu tana fooqii ifirratti hin jaarinaa akkas jettanii salphaa godhaa jireenya gizee jiraattan. Yoo arkatte hin nyaatta, yoo dhabde garaa kan kee hidhattee rafta. Kalaas. No mushkilaa, no xaaxaa. Wal qaxaqaxuu, wal caqacaquu hin barbaachisu. Tole. Yaa. Jireenya hanqa sanatti cinqamtee akkam ta'uu deemta? Jireenya hanqa tana ifiifuu xiqqoo tanatti cinqamtanii akkam ta'uu deemtan? Bakka dalagaa keessan dalagaa sanaaf taate nyaadhaa ammas. Ijoolleen biyya Arabaa kun dalagaa gizee daleeydan nyaachuu qabdan. Bakka maallaqa keessan waan tokko tokko qaa ni jiraa miti. Hay biraa du'uunis ni jirti bar. Biraa waa ta'uunis ni jirti bar family. Fataa jaa. An kanan isin gorsu wallaahi. Ameerikaa deemnee Kaanaadaa deemnee hin jeenaa. Maaliif beekama Rabbiin achi osoo achi dhaquu baasuu dandeessa. Maaliif beekama wanta Rabbiin beekamu bar. Akka nama ifii katabatee qabu takka ta'uu hin qabnu bar gaafa tokkos. Wanti Rabbiin beekamu waan ta'eef kontiraata nuti warri biyya jechuun kontiraata jirra biyya tana jechuun addunyaa tana irra kontiraata. Gaafa kontiraata nuu kenname fixannee hin galla jechuu kara keenyatti jechuu. Kanallee hin beekne jechuu. Sanifuu wanta qabnutti immoo alhamdulillah jechaa nyaachuu, dhuguu, fataa jiru waan bakka hin jiraami waan isin gammachiise godhuu danda'uu qabdan. Okay, akkana taatan yoo deemtan addunyaanis akkana taatan gad isin buusti jechuu. Idduma jirtutti yaa bikkuma jirtutti wallahi jireenya bareedaa jiraachuudha bakka biyya Arabaa jiraattus fu'aa godhiitii jiraadhu. Soo guyyaa takka sitti soo guyyaa tokko jireenya bareedaa hin jiraatin faa deemta. Maallaqa ati itti dalayde saniin faa re'ee qalanii faa sadaqaa kan kee namni nyaata taa'e. Haati sila Ameerikaa deemeetiin jiruu bareedduu jiraadhaa. Ameerikaa deemeetiin akkas taa'ettee walitti qaqqabattee maal jettee san kafana faa itti sii bitanii namni faan dhufee sadaqaa ruuza faa namni dhufee nyaata jechuu. Haati guyyaa tokko waan nagaa hin nyaatin taa'anii lafee kan kee qorof godhan jechuu. Rabbi raamataa godhuuf jecha nyaadhu haadha tiyya. Hayi maal rakkatta wallaahi. An amma akkasi jechuu bakka yoo Rabbi ta'e yoo Rabbi jee hin ta'a yoo Rabbi hin jenne hin ta'u kalaas. Du'aa'ii naaf godhi Keeniyaa keessa akkan bayu. Ndee Keeniyaa jirtaa? Wallaahi Rabbi si haa baasu Rabbi laal wanta ati yaadde hunda gaa ilmi namaa hundi yaada mataa qaba muraada kan kee Rabbi si haa guutu wallaahi. Si qofa osoo hin ta'in nama hundaa'u nama laal Ameerikaa deemu Ameerikaa, Kaanaadaa kan fedhu Kaanaadaa, Asturaaliyaa ilmi namaa hundi akka bifatti wanti Rabbi kadhatullee hundi waan adda addaa kadhanna jechuun hundi keenya bara kaan mana kadhataa, kaan biyya kadhataa, kaan biyya galeetiin waa godhaa kadhataa waan hedduu jechuudha. Yaadaa muraada keessan cufa.